akka fiteensa bariitiin darba saameetti galu aarsaa gaafatuuf gammachu baraa baraa qaba yoomuu hin sooradhu ani gaasiin alaa naziirummaa kootiif nan ta'u fooniif mijannaan lubbuutiin qawwaa qalbiinaaf kennee daawwaa kan ta'u taasumaan guutu irruun foon namaa aarraas boritu buma dharraa dhaabaatee naafu foon koo wajjini jireenyi sinaala nagaa naatti gaddeera kaaraan kee guuftaa naaf dhiisi maaloo siin kadhata daddarbaa gojjiin akkaan hin banneef waaqayyoo koowwan siin eeggata. Gooftaatti kan jaallatamtan kabajamtoota hordoftoota Hope Channel Itoophiyaa harka hunee akkam jirtu. Nagaan fayyisaa keenyaa kan Yesuus Kiristoos bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kun sagantaa dargaggootaati. Sagantaan dargaggootaa akkuma beekamu jireenya dargaggootaa wajjin wanta wal qabatu lallabaan, mariitiin, kanneen kana fakkaataniin isiniif dhiyaachaa akka ture hin beektu. Nus dhimma Saamsoon irratti kanaan dura kutaa sadii isiniif qabannee dhiyaannerra har'a kutaa arfaffaaf isa xumuraasaa keessummoota na waliin jiraniin wajjin taanee isiniif qabannee dhufnerra. Keessummaan koo harka mirgaatiin jiru barsiisaa Gammachiis Abarraa jedhama. Akkasuma karaa harka koo bitaa kan jiru barsiisaa Dajanee Iddeessaa jedhama. Yeroo keessan aarsaa gootanii waan istiidiyoo keenyatti ergaa waaqayyoo bara keenyaaf dargaggootaaf qabu qooduudhaaf argamtaniif baay'isaa fayyaa taasisaniin jechuun jaalladha. Isin immoo hamma xumuraatti nu wajjin taatanii wanta waaqayyoo bara keenyaaf qabu ergaa gooftaan nuuf dhaamuudhaaf nuuf qopheesse kana nu wajjin akka isin hirmaattan kabajaan isin affeerraa. Gara sagantaa keenyaatti utuu hin seeniin kadhata gabaabaasaa goona. Waaqa uumaa keenyaa si galateeffanna jaalala nuuf qabduuf amma ammaatti waan nu geggeessiteef oolmaa kee hundumaaf si haa galatu. Kun amma immoo dubbii kee dhaga'uudhaaf jenna. Yaa isa nama mariisistu, yaa isa barsiisuutti beektu, gooftaa Yesuus nu gidduutti argamtee ati nutti fayyadami. Hafuura kee hafuura qulqulluutiin daawwattoonni keenya iddoo jiran hundumaati nu wajjin ta'anii akka isaan nu dhaggeeffataniif ati isaan gargaari. Kana hunduma isaa si kadhannaa. Maqaa gooftaa keenya Yesuusiin. Kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma isinii kaasne mariin keenya dhimma Saamsoon irratti dargaggootaaf kan ta'u akkasuma maatii hundumaaf iyyuu kan ta'uudha. Kanaan dura kutaa darbe keessatti waaqayyoo akkamittiin Saamsooniin geggeessaa akka ture inni garuu obsa waaqayyoo isaaf qaburra akka inni darbe kufaatii irraa gara kufaatiitti dogoggorarraa gara dogoggora kan biraatti akka inni darbaa ture kaasnee har'a achirraa maal barra kan jedhu eega dubbannee booddee gara goolabaatti finnee turre. Har'a macaafa abboota firdii boqonnaa 16 lakkoofsa 4 kaasee kan jiru irraa jalqabna. Mee barsiisaa Dajanee lakkoofsa 4 qofaa nuu dubbista. Abboota firdii boqonnaa 16 lakkoofsa 4. Abboota firdii boqonnaa 16 lakkoofsa 4 irraa akkas jedha. Ergasii booddee Saamsoon dubartii Daliilaa jedhamtu dachaa Sorqee keessa jiraattu tokko hin jaalatee jedha. Gartanii sagaleen kun maal nuun jedhaa jira? Saamsoon kanaan dura dubartii intala mandaraatti himinaatti keessa jiraattu tokko jaallatee balaa guddaatti isa mudatee du'a lubbuu fidee du'a abbiyyuu isaatii du'a intalatti rakkina hedduutu keessummeeffame. Waaqayyoo garuu isa hin baraare. Akka inni jiraatuuf lammaffaa dogoggora kan biraa hojjetee mana dubartii ejjituu dhaqee achitti
isa ajjeesuudhaaf riphanii eeganeennaan waaqayyoo dinqii addaatiin isa baase. Amma immoo gara mandaraa Soorek kan jedhamtu tokko deeme dubartii Daliilaa jedhamtu tokko jaallate jedha. Kufaatiin Saamsoon dubartootaa wajjin wal qabateedha. Ani maaliif akkas akka inni ta'u naan galu garuu hundumti isaa dubartii wajjin kan wal qabate ta'ee jira. Waa'ee ishee qofaa utuu hin taane waan kan biraas duuba isaatii qaba. Kitaabota hafuuraa tokko tokko ilaalaan ture dhimma kanaa wajjin wal qabate. Mandaraan Soorek jedhamtu kun iddoonni itti alateetti baay'ee dhiyoodhaa jira. Dhiyaachuu mandara sanaa duwwaa mootuu hin taane wayinii oomishuutiin beekamte jedha mandaraan Soorek jedhamtu kun. Wayinii oomishuuti waan beekamaniif namoonni biyya sanaa hin dhugu. Achiimmoo maal ta'u? Hin machaa'u. Saamsoon immoo maaliidha? Naaziraawwiidha. Dhugaatii irraa nama of eeggachuu qabudha. Ammallee gara dubartii kanaa dhaquu qofaa otoo hin taane qormaata Saamsooniin eeggatu gara dhugaatii isaan barbaachifnetti affeeramee kufaatii kan biraatiif saaxilamuutu fuula isaa dura jira jedha. Kanarraan kan ka'e Saamsoon karaa badiisaa ammallee ofiif qopheessaa jira. Marsaa meeqaffaa? Marsaa sadaffaa. Baay'ee nama gaddisiisa kun immoo jechuudha. Nama akkamiitu? Nama waaqayyoof adda ba'e. Nama waaqayyoof waaqayyoo anaaf ta'a jedhee dibee bifa addaatiin haadha isaarraa kaasee nama waaqayyoo eeggannaa godheeftu har'a kufaatiirraa gara kufaatiitti, kufaatiirraa gara kufaatii kan biraatti darbaa jira. Egaa kan eegan jedheeti lakkoofsa shannuu dubbista barsiisaa gammachiis isa booddeechi irratti marii keenya itti fufna. Boqonnaa 16 lakkoofsa 5. Lakkoofsa 5 irraa akkas jedha. Gurguddoonni Filisxeemotaa warri humnaan mo'an gara dubartittii dhaqanii Simsoon humna guddaa kana eessaa akka argatu? Nuyis maal goonee akka humna isa caallu? Attamittis hiinee akka gadi isa qabnu? Sossobii isa irraa bari. Nuyis tokkoon tokkoon keenya meetii 1,100 mama malee siif hin kennina jedhan. Jedhaniidha. Fayyaata gaaffiin ani isiniif qabu lachuu keessaniif iyyuu akkaataa isheen ittiin isa sossobdu qabxii gurguddaa 3 kaasan isuma duwwaa nuu kaaftu isa warra gara jalqabaa qabxiilee gurguddaa 3 tokkoffaa humna guddaa kana eessa akka hin argatu irraa nuu barii. Jedhaniidha. Barsiisaa gammachiis kanarratti yaadannoo kaasaa maaliif humna isaa baruu barbaadan madda humna isaatii baruu sun maaliif barbaachise jettee yaadda. Waaqayyoon hin galateeffannaa. Saamsoon nama humna jabaa qabudha. Beekamaadha. Warri Filisxeemotaas beeku. Garuu gaaffiitti ta'e maaliif humna addaadha humni isa keessa jiru? Wantoota baay'eetu godhame yaalii gurguddaatu godhame hin dandeenye. Gaaffiin isaa maal ture isa booda? Gara dubartiin jaallatetti deemne maal godhan? Humna isaa akkamittiin baruu dandeenya? Bifa akkamiin barraa? Icciti isaa maalidha? Maalidha jabinni isaa? Eessaa dhufu humni isaa kun jedhanii? Maalittiin jedhan? Mama malee maal sii goone jedhan? Meetii 1,100 tilmaama guddaa tilmaaman kuniyyuu mama malee shakkii malee maal baruuf deemaa jiru isaan? Iccita humna Saamsooniin baruu deemaa jiru jechuudha. Seexanni kaayyoon isaanii guddaan maalidha? Humna keenya baruu barbaada. Hariiroon waaqayyoo wajjin qabnu jabina keenya, sochii keenya, cimina fura keenyaa maal gochuu barbaada? Baruu barbaada. Sababni isaa maalidha? Namni gaafa nu lolu amma humna keenyaa nutti fufanii wal waraansi tokko gaafa ta'u bifa wal qixxaataa ta'een hundumtuu amma humna isaatii maal ta'a? Nama dhuunfaadha keessa sarkaa biyyaatu ta'a sarkaa addunyaatu hundaa walitti dhufa. Isaan maal godhan haala mijeeffachuu miire? Humna isaa guddaa sana nusin barraati nutti mi'i. Gatiisii kaffaluu immoo qabnaa. Kanaaf immoo shakkiin godhate jedhan. Sinuma yoo adeemsisaa karaa waaqayyoon jaallanneedhaa, karaa maatiin isaan jaallanneedhaa, maal gochuu jalqabde isheen? Qorachuu jalqabde ni? Akka inni ishee jaallata ture. Isheen garuu jaalala isaaf qabduun dhositeetti yaada ishee maal ta'eera? Gara jara sanaa irraa, gara maallaqa sanaa irraa, gara wanta abdachiifamte sanaa yaadaarte waan ta'eef boqonnaa dhoowwachuu jalqabde. Gara gassinnee gaafa dubbisaa deemu. Kanaaf iccita guddaa qabnuuf kun bara keenya. Wantoonni baay'een
ulaanuu irra jirru akka fuura keenyaatti, dirree fuura keenyaatti, wallaansoo dabalachuudhaaf, humna dabalachuudhaaf, iccita keenya baruudhaaf nu kuffisuudhaan maal godhu? Qorannaa guddaa wallaansoo guddaa godhachuudha. Gareen faallaa Kiristoos ta'an, ergamoonni seexanaa, gareen waaqayyoon jaallanne, gareen waaqayyoon faallessan, gareen ijoollee waaqayyoof boqonnaa laachuun barbaanne har'allee maal godhu? Iccita ijoollee waaqayyoo baruuf, ijoollee waaqayyoo boqonnaa dhowwachuuf, kuffisuudhaaf maal godhu? Qorannaa gurguddaa geggeessu. Kanaafi baay'eetti yaadamuu qabaa. Tooftaa jarri suniin fayyadamani, eenyutti immoo akka isaan fayyadamanillee suuta suuta ilaalaa deemuu dandeenya. Kun iccita mataa isaa danda'e baay'ee of keessaa kan qabudha. Kanaaf jabaachuu nu gaafata, eeggannaa nu gaafata. Kanaafi torban darbee waa'ee maalii kaasaa turre? Of eeguun gaariidha. Dargaggummaa keessatti amanamuun gaariidha. Gorsa maatii dhaga'uun gaariidha. Gorsa waldaa kiristaanaa dhaga'uun gaariidha. Kan nu jenne kanaafi. Kanaafi maaliif bu'aan argamaa jiru maaliidha? Daandii sanaa keessatti kufaatii argamaa jiru waan ta'eef kana kanatu jira waan ta'eef boodaanis irratti dabalaa deemuu dandeenya. Gabaabsi garuu kanan jedha. Ulfaadhu barsiisaa dajane maa inni humna guddaa kana eessa akka inni fuudhe nu qoradhu ittiin jedhani. Humni daawwitu humni saamsoonii ispoortiitiin isa dhufe miti. Har'a namoonni irreessaa gurguddaa kan qaban jiru kan hin sochoone jiru. Beekamtii gurguddaa kan qaban jiru akka addunyaatti. Garuu humni saamsoonii isa miti. Ispoortii hojjetee miti. Waan kan biraatiin miti. Hariiroonsaa waaqaa wajjin waan jiruufi. Michummaan isaa waaqaa wajjin waan jiruufi. Akka barsiisotaatti hin beekna. Ibsaan amma nuuf ifaa jiru kun madda qaban utuu inni hin jiru ta'e asii ni fa'a. Waatu jira. Isa addaan isaan immoo wallaalanii galuu fi dide. Asiis hin dhaqu immoo eesokka. Ishee jalqabaa irrattis akkasuma isaan godhe. Ishee lammaffaa irrattis ishee jalqabaa irratti waangota maal godhe? Waa adda addaa godhe badii guddaa hojjete biyya sana irratti ishee lammaffaa irratti balbala isaanii kan biyyi sun ittiin cufamu fuudhee sokki. Amma immoo sodaa guddaa waan qabaataniif maa inni ciitiinsa meenuu gaafaddu. Har'aa seexanni humna keenya madda humna keenyaa baruu barbaada. Isa yoo bare maal nu gochuu waan bar qabuuf? Baay'ee gaarii barsaa gammachiisis barsaan Paawuloosaas kaastaniittu maal jechuu barbaada iddoo kanatti tokko madda humna keenyaa baruu barbaada. Har'a nutumtiyyuu dudduubee walii qoranna. Walii galle dudduubee walii qoranna gaafa namni tokko eenyu dudduuba isaa jiraa eenyu cimaa akkasii jennee haasofna akka lafaatti akka ammaa naannoo keenya sookaan maal kaafna namni bifa biraa keessan galu garuu maalidhaa? Dudduubee nama tokkoo hubatamuu qabachuu ka'umsi keessan galmi keessan hin beekamu yoo ta'e ofumaa lolatti baatu jechuudha. Ka'umsan qabdanii hin qindoomne yoo ta'e rakkoo'aa jechuudha. Garuu Siimsooniin kan isheen gaafatan isaanii kaleessa eeggadda taatee ammas hin kaastan kan arganiiru agaaniiru. Nuti dhageenyirra arginirra warri Israa'el gaafa biyya kan dhufan iyyuu jedhamu miti Iyyaasuu waan gaafa. Nuti beekna isaanii akkamitti akka isaan dhufaa turanii jedhani. Kanaaf dudduubee Siimsoon beeku jechuudha sabni warri kunis. Kanaaf maddi isaa seexanni maal nu gochuu barbaada gaafa madda keenyaa argate isarratti hojjechuu barbaada. Ishee cufuu ishee fala barbaada jechuudha. Karaa kamiin doomsuu akka barbaadu. Yeroo isiniin jennu nuti ejja jaalanna taanaan ejjumaan ka'a. Sila waa kaastanii turtan isin maaliif dubartoota irratti xiyyeeffateennaan jalqabuma dubartootaan ka'umsa bade jechuudha. Eenyutu Siimsoon jechuudha. Ka'umsa fe'iinsaa achumaan waan beekuuf ammas itti deddeebisa jechuudha. Kana yeroo jennu Siimsoon maaliif maddisaa baramuu barbaade yoo maddisaa barame burqaa tokko maddisaa arginaan cufuun hin danda'amu miti. Lollisaa beekamaa kun waaqa wajjiniin akka inni ta'e dhoksaan jiru waaqa wajjiniin akka ta'e dudduubnisaa waaqa wajjiniin akka jiru beekamaa. Garuu seexanni waan nuti jaalannu nu qoraroo baay'ee. Siimsoon eenyuun jaalate dubartii ormaa ejjummaa aanuuf jechuu achiis ammasoo ejjatu jala jira. Maddasaa kanammoo baruu barbaada. Eenyutti immoo hima isin haadha manaa keessaniin hin oksitan. Oksitu wanta jiru. Wanta isa sirrii hin oksitan jechuun marii guddina keessatti. Kanaaf dubartiin immoo malli kee akka dubartii humni kee akka bishaaniin ni jamu sun sana isheen hin baafti. Isheen maalaa hin baafti. Unutti ni mo'achu hangafoonni warri Filisxeemotaa kun yookiin warri Oromootaa kun nutti mul'isuu mala abbootiin taa'ee taa'ee yoo ati nutti himte immoo mama malee meetii 1100 tokko tokkoon keenya
namni tokko mataa isaatti bu'achuu yeroo laallu dhugaan akkamitti akka inni gurguramaa deemu nuu kaasuu dandeessu yeroo yesuusii kaase meetii meeqaa yeroo yoseef meetii meeqaan dhugaan har'as akkamitti akka daldaalamaa jiru ifaa achuu addunyaa kana yoo ati kana argite nuti immoo mama malee sii kennina jecha akka isaan turaniidha kana jechuun madda keenya argate innan seexanii irratti hojjeta yoo nuti horii jaalanna ta'e horii aannu qorachu yoo nuti barnoota jaalanna ta'e barnoota aannu qorachu yoo nuti ejja jaalanna ta'e ejja aannu qorachu. Yoo nuti sobuu jaalannate sobuu isuma irratti hojjechuu barbaade maddisa seexanni kan inni barbaadee fi madda humna isaatii kanaa eessaatii kan jiru sun dhugaan jiru yoo barame irratti hojjechuun isaa salphaa jechuu dha. Baay'ee galatooma. Dhugaadha kuni seexanni madda bareennan madda sana yookiin hin gogsa yookiin irraa adda si baasa. Agartee Saamsoonii irraa adda baase moo baafne? Irraa adda baase itti caalchise isa tokko inni darbeennaan isa tokkotti isa tokko waaqa araara godheefinnaan. Kun amma inni badutti jedhame gara sadaffaatti dabarse seexanni. Qabxiin lammaffaan addana keessa jiru maal goone akka humna isa caallu nuu qoradhutti hin jiran. Maal goone akka humna isa caallu? Maal jettu kana? Horsiisaa gammachiisa. Akkamittiin humna akka isa caallu minuu qoradhu? Maaliif humna? Al tokko tokko nagartu ijoollonni dirree mana barumsaa keessa oollaa waan ta'eef mandiruma keessatti sin agarra. Namni tokko xinnoo isa tokko humna caalee ilaan koffisee irra ciisee sii gadituma. Caaluun barbaachisaadha. Warri Filisxeem caaluu barbaadani maal goonee humna isaa akkasa caallu? Silaa madda humna isaatii barbaadani. Isa addanuu baafteennaan ammamoo akkamittiin isa caallaa? Bira gahan immoo akkamittiin akkasa caalanis maaliif kana qorachuun barbaachise? Baay'ee gaariidha. Kaa ture ammaa akkuma ilaalaa turre. Kaayyooma seexanatu sana dhaamu dudduuba isaanii jira. Dudduuba garee faallaa ijoollee waaqayyoo kan ta'an seexanumaan hoogganamuunire. Samsoonii kaayyoonni kaa'ameef kaayyoon kan kudhan irratti hojii waaqayyoo hojjechuuf saba yeroo sanaaf ijaa baafachuuf wantoota baay'eef yaadameeti. Kana biraa maaltu immoo keessa jiranirra humna waaqaati. Kanaafi humni isaa sun hin galleef isaaniif guutummaa guutuu akka humna waaqaatiif hin galleef baay'ee jaabsiifatan akkamittiin namni akka isaanii hojii gurguddaa akkasii hojjeta. Yaalii baay'ee godhan. Wantoota baay'ee irratti raawwatanii garuu hin milkoomne. Dhuguma gaaffii namatti ta'uu danda'a. Gaaffii guddaa isaatti ta'e. Isa booda maal ittiin jedhanii akkuma barsiisaan kaasaa ture egaa maatii keessa namni waa waliin dhoosu. Namoota wal jaallatan caalaa immoo kan iccita walitti himuun jiru. Keessaayyuu immoo maatii jennu yookaan sabbaa manaa fi haadha manaa. Akka Saamsoonii ishee wajjin jiru akka ishee wajjin deddeebi'u beeku. Kanaaf maal jedhanii karaa karaa ishee itti dhufaa jiru. Iccita isaa maal godhe irraa addanuu baasidhanii. Kanaafi isan jalqaba kaase dudduuba isaa gaafa laalluu kaayyoon guddaan yeroo sanaa Saamsooniin koffisuudha yookaan Saamsooniin dadhabsiisuudha. Ayyaanni waaqayyoo akkarraa fudhatamu akka inni qullaa ta'u akka inni salphina guddaa keessa galu akka inni humna sana ganuudha. Milkaa'aniirus kanaaf seexanni kaayyoon isaanii guddaa madda humna keenyaa kan inni barbaaduufi kanaafi yoo sana bare maal nu koffisuun nama dadhabsiisuun daandii irraa nama kaachisuun. Baay'ee itti ulfaatu waan ta'eef kanaaf yeroo baay'ee madda humna keenyaa akka inni barbaadu kanaaf yeroo malee gaafa nuyi madda humnaa yoo ta'e yoon kadhanna ta'e kadhannaa keenyaaf haala mijeessuun barbaadu yoon hin lallabne ta'e lallaba keenyaaf haala mijeessu jedhani yoon faarfanne yoo ta'e dargaggoota isaatu nama kamiyyuu kaayyoo seexanatu bakka humni jiruun qorataa yoo argate maal gochuu koffisuu lolatti kaasu kanaaf kaayyoo yeroo sanaallee kana ture har'allee ergaa guddaa qaba waan ta'eef kanaan gabaabsee jechuu barbaada. Daawwattoonni keenya wanti isaan sirriitti nu hubachuu qaban seexanni yommuu madda humna keenyaa barbaadu irratti hojjechuuf malee waan nu deeggaruuf jedhee miti. Namni kee tokko tokko duuba kee yommuu si gaafatu abbaan kee akka maatii kee akkam si gargaaruu danda'u jedhee yoo si danda'a yoo jettee si gargaara ta'uu danda'a. Inni kun garuu yommuu si qoratu si gargaaruuf utuu hin taane si balleessuufi jechuudha. Tarii. Baay'ee qoratta yoo ta'e akka ittiin qoranne baay'ee kadhatta yoo taate akka ittiin kadhanne baay'ee faarfatta yoo taate akka itti faarfannaati ala taatu siigalee sana barbaada jechuudha. Eega isa hubatee madda humna keeti eega hubatee booddee isarratti hojjetee humna kee maal goone akka humna isa caallu kan jedhu immoo yeroo tokko yaadattu afurri hamaan tokko yommuu bahu takka tureen nama eegate deebi'eera gooftaa jechuudha. Torba ta'ee isarra kan caalan torba dabalatee kan isarra hammaatan torba dabalatee dhufaa jira. Humna dabalatee dhufe maal godha? Nama sanaa itti galanii jireenya nama sanaa balleessu. Maal humna caaluun
kuffisanii akka namni sun deebi'ee hin kaane, akka namni sun harka jala oolu gochuudha jechuudha. Har'as wanni nuyi beekuu qabnuuf wanti nuyi irraa hubachuu nurra jiraatu seexanni hamma humna nu caalutti hojjeta. Hamma nu gararraa ta'utti. Bishaanni yoo baay'ate nu nyaata moo yoo xinnoo ta'e nu nyaata? Yoo baay'ate nu nyaata. Xinnoo keessaa akka ofii iddee baata. Yommuu sirra dabalaa deemu humni isaa si ol yommuu ta'u si darbate si kuffisa si liqimsa jechuudha. Seexanni tooftaan isaa kanadha. Amma si fuudhee badutti. Na eeggannaa barbaada. Qabxiin sadaffaa achirratti ka'e attamitti hiine akka gadi isa qabnu nuu qoradhu sirriitti jedhani. Akkamitti hiine gadi isa qabnu? Ani na dinqa hojiin seexanaa. Humna kee baruu duwwaa miti. Humna si caaluu duwwaa miti. Dhumarratti si hidhuu barbaada. Hidhaatti si galchuu barbaada. Jireenya dargaggootaa hidhaatti galchuu barbaada. Nama waaqayyoo, tajaajilaa waaqayyoo, mana waaqayyoo keessa kan jiran namoonni baay'een hidhaatti galan yeroo kan baay'ee si gaddisiisu. Seexanni hidhaatti galchuu barbaada. Iddoo aarsaarraa namoota akka biddaa hojjetan, dargaggoota akka biddaa akka urjiitti fan seexanni iddoo baay'eetti hidhaatti galcheera. Hidhaan kun hidhaa hafuuraatti, hidhaa fooniitti galcheera. Hafuurarraa isaan hidhee jireenyaan taane keessatti isaan galchee, suusiin taane keessa isaan galchee isaan hidheera. Barsiisaa adda jedhan kanarratti wanta jettu yoo qabaatti. Fayyaa ta'a gooftaan sinaa eebbisu jechuun jaaladha. Sababiin isaa abboota firdii boqonnaa 16 lakkoofsa 5 kanarratti qabxii 3 kaasa. Yeroo jennu tokko madda isaa baraniiru. Yoo isheen itti himte jechuudha. Amma dubartiin daliilaa kun baattoodha yookaan immoo afaan eegduudha. Amma qaamni lolamaa fi lolamaa jiru walitti bahee hin jiru. Akka bakka daddabarsituuwa. Basaastuu inni haasa'uu dandeenya jechuudha. Rakkoon qabu. Gidduu deemtee baattoodha jechuudha. Miidhagsitee geessitii eenyutti? Saamsonitti. Yoo kana taate jettee akka atoo nan jaalattu. Innis si'a sadii itti hima. Si'a sadii gojoomsannis. Si'a sadaffaa irratti baree oogsaa hin jiru si'a sadii. Gaaffiin ka'ee si'a meeqa? Si'a sadii. Attamitti humna kana eessa argata? Akkamitti humna isa caala? Akkamitti immoo hiinee gadisa qabnaala? Si'a sadii itti himna. Isheen takkaa simnaan itti himna. Yoo takkaa maaliin na hiitanfaa jedhu? Finyoo haaraa takkaa hin gogi, ribuu hin gogi. Torba walitti fidan yoo filisteemonni kun sitti fidan yoo na hiitan annan taa'e. Qabamuu nan danda'e. Akkuma nama biraas nan taa'e. Bittiire homaa ta'u socho'uu hin danda'u. Hin kukkutee ta'eeros. Sitti dhufan ennaan inuma kukkute. Ciree akka fo'aa tokkotti ishee xaagu'ee ka'ee jechuudha. Kanaaf goota amantii akka inni ta'e cimaa fi kakuu nama ta'e. Amma lammaffaa ati na soobda malee nan jaalattutti. Isheen immoo hin jaalattu jechuudha. Isheen balleessuuf karoora'a. Inni immoo garuu oksaa jirutti maayira jechuudha. Innis otuma sobuu immoo jechuudha. Sobaa deeme lammaffaa irratti maali? Finyoo haaraatiin takkaa ittiin hin hidhamneen ammas maal godha? Na hidha. Isa hin argitu. Ammas finyoo sana maal godha? Akka fo'aa tokkotti kuttee sadaffaa irratti itti michuu oksaa jiru. Yommuu oksaa jirutti immoo isheen immoo fiiddee waamsiftee filisteemota gurguddoo waamtee kottaa namichi oksaa jiru hin danatti meerattiin jettee miilan socho'uu hin dandeenye. Maaliif ala eekaasiyanii qulqullaa'aa naazirummaadhaa ani waan hundumaa godheera sana booda maal gootu qarabaa mataa koorra ga'een beeku yoo daabee koo kana rifeensa mataa koo kana irraa murtanii akkuma nama kaaniin taa'e kana booda warra filisteemotaa dhufanii itti himan kana achuwa madda oksaa isaatii itti himaa deeme achii booda immoo saamsoon harka kennate jechuudha barbaada kanaafi oksaan ittiin hidhame kana. Saamsoonii ugaa jiru himuu isaati jechuudha. Dargaggoonni keenya daawwattoonni nu daawwachaa jiran wanti isaan beeku qabanii seexanni humna keenya baruu qofaa utuu hin taane nu dadhabsiisuu qofaa utuu hin taane humna nu caaluu qofaa utuu hin taane nu hidhuu barbaada. Akkuma sila kaasuudhaaf yaale namni baay'een hidhameera. Waldaa keessa namni harki caalu calluma dheetaa har'ayyuu. Waldaa keessatti iyyuu hidhaan jira. Kan hin amanee hin juubame inuma taa umrii isaa guutuutu taa'u barri isaa darbu. Waaqayyoo garuu kanaaf nu waamne bartuutiif nu waamne bartuu akka taanuuf nu waame gooftaan akka nuyi kan biraa oomishnuuf nu waame baay'oonni yoo luboonni tajaajilan malee dhimma hin qaban
jaarsi dhihuun laayyuu tajaajilan malee dhimman qaban yuudaa kunuunni tajaajilan malee dhimman qaban hojiin kun hojii qeessiiti hojiin kun hojii lubaate dhu. Naan ilaallatu miindaa ittiin nyaaddoodhu. Dhugaansaa garuu nuyi namootaa fi waa'ee akka baafnuufidha. Kanaaf mana keenya keessatti akka nuyi tajaajilluuf mandaraa keenya keessatti akka nuyi tajaajilluuf malee akka nuyi hidhamnee teenyuun miti. Seexanni karaa beekamaatiinis ta'e karaa hin beekamneen namoonni baay'een hidhaasaa jalatti galanii afaan isaanii qabatanii akka isaan ta'aniif waan guddaa hojjetaa jira. Kun barnoota guddaa nuu ta'a jennee amanna. Gara qabxii kan biraatti yommuu dabarru dubartiin kun kana hundumaa gochuudhaaf callistee ittiin galle. Maaltu ishee abdachiifame? Maallaqati ishee abdachiifame? Onnachiiftuu oduu afaan barasii anaatiin. Wanta ishee onnachiisu, wanta ishee dadammaqsu, hundaa'uun wanta miliyoonera ishee godhu sira waan tokko hin qabdu ta'uu danda'a. Amma seexanni carraa addaatiin ishee geggeessuutti ka'e heertu sana yommuu dubbistu mama malee hundumti keenya maal kennina sii kennira inni. Meetii 1,100 sii kennina jedhaniidha. Mama tokko malee. Ani barbaadaan ture amma ammaatti hin arganne daawwattoonni keenya tarii dubbisuu danda'u yoo argatanii baay'inuma namoota sana sakatta'an ture amma hin danda'u. Ammam ta'uu laata? 5 gurguddoonni filisteemotaa sun 10,000 jechaan ture. Baay'eedhaammoo baay'isu. Riphanii eeggachaa turan iddoo biraatti iyyuu namoota baay'ee xiqqoo miti nama 2 miti wantichi. Innaa hedduudha. Maallaqi kun maallaqa 1,100 baay'isuu yoo 10 ta'e 10 yoo 20 ta'an 20 yoo 50 ta'an 50 baay'iftee fi meeqa akka inni ta'u tilmaami. Kan siriin kun hin kennaniif jedha. Yommuu xumura isaa dubbistan yommuu ishee waadaa ishee xumurtu maallaqa sana hin kennaniif jedha. Haadha qabeenyaa taate nama waaqayyoo gurgurte. Kana hojii wal qabsiisnee waan baay'ee ilaaluu dandeenya. Obbolaanii Yooseefiin maallaqatti gurguran. Meetii 20 nama wajjin dhalatan, nama wajjin guddatan, abbaan isaanii tokko haadhaa illee yoo gargar ta'an, abbaa tokkotti waamanii nama nyaata isaaniif geesse, nama isaan daawwachuu dhaqe. Nama hafuura isaanii hubachuu dhaqe jiraachuu dhabuu isaanii dhaamsa abbaa isaaniin fuudhee nama isaaniif geessaa jiru isaanii immoo meetii 20 gurguratan. Dhugaadha. Gara kakuu haaraatti yommuu dhuftan gooftaa Yesuusiin kaasuu dandeenya. Gooftaa Yesuus nama akkuma Yooseefiin nu barbaacha dhufe. Yooseefis abbaa isaa biraa ba'ee. Obbolaa isaa barbaacha dhufe. Yesuus kiristoosis abbaa isaa biraa ba'ee nuun michoota isaa obboloota isaa barbaacha dhufe. Warra jannataa isa dhiisanii badan. Garuu gara saba isaatti dhumnaan sabi isaa maaliin goonedha. Isan simanne akkuma jedhame caafame hin gurguran meetii 20-30 gurguran jechuudha. Duwwaatti dabarsanii kennan. Maallaqni humna guddaa qaba biyya lafaa kanarratti. Anaaniyaas Saphiiraa si yaadachuu dandeessu. Sababii maallaqaa du'an afuroon qulluu sobanii waaqayyoon sobanii sababii maallaqaa jireenya isaanii bade jechuudha. Mee kanaa hojii wal qabsiifne macaafni qulqulluun madda wanti hundee wanti hamaa hundumtuu irraa latuudhaa wanta jettan jaalalli sun jaalala dhugaan turre jaalala maallaqaatti qabame ture har'a dargaggoota gidduutti wanti deddeebi'u miindaa qaba. Mana qaba, konkolaataa qaba. Waan tokko otoo afaaniin baasin kana naa guuttaa kanas gaaffii akkasii jira. Kanarraan kan ka'e gara biyya lafaatti deemutu jira. Hin barbaachisu jechuun miti. Dargaggeessa konkolaataa qabu ta'eerumani. Dargaggeetti konkolaataa qabdu isa fuudhan. Waan tokko rakkina hin qabu. Kan mana qabuttis kan mana qabduttis heerumuu rakkina hin qabu. Garuu. Dhugaa ta'uu danda'a qabu. Bakka. Garaarraa ta'uu qaba. Wangeelaa wajjin ta'uu qaba. Abbaa maallaqaa beekuun barbaachisa. Baay'ee gaarii dhugaa dubbachuudhaaf wantoota baay'ee kaaftaniittu. Maallaqni yoo seeraa ta'e abaarsa qaba. Yoo seeraan ta'e garuu rakkoon qabu kaasaa turreerraa. Macaafa qulqulluu keessattis gaafa laallu bara kanas wantoonni mul'ataa jiran namoonni baay'inii maallaqa caalaa jaallachuudhaan dhugaa gurguru. Dhugaa isin gurguru namoota isin gurguru kunis kale sadeen gaddas tureera seenaa macaafa qulqulluu keessaa bararraas jira
wantoota lama of keessatti qabata seenaan kuni. Tokko Simpsonii nama kanan jaallata ture. Ajaallatu sadhiisus isheen garuu maaliidha? Iccita kan ishee hirkabaasa jirtu kaayyoon ishee maaliidha? Waan isa jaallattuuf hin taane isaanii yoo dhuguma na jaallatta ta'etti. Ofii isheetii garuu maal jaallatteetti? Maallaqadha jechuudha. Karaa biraa immoo gara saba isheetii jirti. Inni saba isaa keessaa fuudhuu dhiisee joora isheen garuu saba ishee wajjin hojjechaa jirti. Kanaaf har'as illee kun bara keenya kana ergaa guddaa qaba. Namoonni akkuma makaasaa turre irra guddeessi jina maal irreera? Qabeenyaa irra jira. Maallaqa irra jira. Garaa wantoota lakkaa'amee jiran mul'atuuti malee ulfinni waaqaa dhibeeraa, ulfinni namootaa badeeraa, lubbuun namootaa, dhiigni namootaa maal ta'eera? Akkasumaan ta'eera. Samsooniin gaafa ilaallu hanga dhiigi isaa dhangala'utti hanga ijji isaa keessaa baasutti kan ga'e maallaqumaa jechuudha. Maallaqatutti ba'e. Salphaatti hin arganne jarri sun. Inni itti of kennu iyyuu malee maallaqa itti baasanii maal godhan argatan. Har'allee biyyi lafaa kuni lubbuu namootaa wantoota ishee ittiin galaafatu keessaa tokko maallaqadha. Biyyi lafaa irraa dabarsanii ol kennuun bu'aan isaa maaliidhaa? Booddee isaa maaltu jira? Maallaqatu jira. Jaalalli seeraa alaa hundaa'uun, gaalli seeraa alaa hundaa'uun gara jaalalaatti yoo deemu maallaquma irratti bu'uureffata. Wantoonni bu'uureffatan hundumtuu maalii of keessa duubaa qabu? Maallaqaan hoogganamu baay'een isaanii. Itti fayyadamuun gadheedha osoo hin taane seeraa alaa akka isaan ta'an kun immoo gaarii akka hin taane. Haga waaqayyoo keessa hin jirretti, haga waaqayyoo harka keessaa hin qabaannetti balaa gurguddaa akka inni qabu. Daliilaa qofaa miti. Uummataa keenyas maal gochuu hin qabu. Maallaqni goomsoo akka hin qabne. Maallaqni dhugaa akka hin caalle. Maallaqni kabaja waaqayyoon akka hin dursine. Adda baafachuu kan hin qabnudha. Yaada kanarraa wantoota adda baafannu. Galatoonni barsiisa waan jettu qabda. Egaa walumaa galatti baay'een ka'eera. Gara xumuraatti yommuu dubbachuuf jennu Simpsonii qarshiidhaan egaa orderii dhugaan akkamitti gurguramaa akka turedha. Har'as dargaggoonni keenyi maallaqa laalu. Waan baay'ee yoo argam itti gammadu jechuudha. Yeroo tokko tokko gara baadiyaatti yeroo namaaf kadhachuuf deemtanii magaala kana kellee badaa namaa kadhachuun badaa hin jiru jechuudha. Yeroo baay'ee baay'atu jechuudha. Akkasaa baadiyaatti dhalannee guddannee baay'ee namatti tola jechuudha. Kadhanii mandaraa mandaraatti. Maal jedhu harmooliin keenya abboonni keenya baay'een ameessa baay'ee jira. Waan nyaatamu baay'ee jira. Garuu mana kana keessa maaltu hin jiru? Nagaatu hin jiru. Amma abbaan nagaa Yesuus nagaa fiduu kan danda'u, maallaqa fiduu kan danda'u, inni bu'uura ta'e, inni goleen manaa irratti ijaaramu Yesuus. Hin tuffatanii garuu ani agaa golee qajeelchuu amti Yesuus. Hin tuffatanii garuu bishaan ani keessaa dhugamu ani kattaa jiraata. Kattaan sun ana Yesuus. Beelli hin jiru mana Yesuus jiru. Naatoon hin dhibu mana Yesuus jiru. Ulfinni hin dhibu mana Yesuus jiru. Garuu namoonni keenyi kan waaqessu dursa. Dargaggoonni bara kana maal waaqessu? Maallaqa. Yeroo tokko tokko hin baane bakkee baanee waan baay'ee fidanne namatti jira. Doolaaruma akkasii otoo arganne bakka allaqe xumurameera jechuudha. Doolaara sana duuba eenyutu walitti qabe? Yesuus ana wajjin kan walitti hin qabne maali? Bittinsaa jiraa. Maallaqa nuti qabnu, qabeenya nuti xiqqoo manaa qabnu eebba hin qabu yoo ta'e, Yesuus keessa hin jiru yoo ta'e, doolaarri Ameerikaa miliyoona meeqa oolan gatii hin qabu. Gatii kan qabu Yesuus sagaleen isaa mana keenya keessatti hin kabajama. Yesuus ulfina qabaa mana keenya keessa. Gaa'ila keenya irratti Yesuus ulfina hin qaba. Mana ijaaraa jiru keessa Yesuus ijaaraa jira. Karaa tokko naa goreera. Yesuus yoo jenne qofa gahaanatti fakkaatan. Qabeenya maal jedha? Maamu yeroo faarfatu waan hundumaa dhabuus atanaa maali? Bakka kana nagaa jechuudha. Qabeenya lafaa laallee waan baay'ee olitti akka sadarkaatti olii ilaala namni. Yeroo tokko tokko immoo sanyii akkasii keessaa hin fuuyin sanyii akkasii keessa jira jechuu wanta akkasii. Yesuus Kiristoos garuu isin hundumti keessanuu dhiiga tokkodha. Maal jedha Yesuus? Dhiiga tokko yeroo jennu gara mana amantaa keenyaatti yoo finne malee bakkee yoo ilaalleen ta'u wala wantichi. Karaa Kiristoosiin dhiiga Kiristoosiin kan bitame hundumtuu anaaf biraaf dhiiga ta'uusaati. Inni biraa qabeenyi horii jaalachuun. Maali? Hundee waan tamaan irraa laata erga je'ee nuu kaa'ee booda horii sana yoo qabaannes baay'ee gaarii. Atoo nan abbaa miliyoonaa biliyoonaa ta'e bareeda. Kun hundumti gatii hin qabu. Yesuus yoo jiraate mana keenya keessa bareeda jechuun barbaadan gabaabuma. Galatooma waan baay'ee kaasuun hin danda'ama. Daliilaan
michummaan ishee waamamni ishee eessa akka ta'e beekti. Kan isin dinqu garuu isa raajiitiin dhalatetu wallaale. Isheen ergama isheetiif hojjetteetti. Ati hin sobe yeroo sadii sobe yeroo arfaffaatti dhugaatti himi. Baay'isuu ani baay'ina ajaa'iba yeroo tokkoffaatti ribuwaaraa takkaa hin dhabne torbaan jedhee yeroo lammaffaatti funyuwaaraa kanaan dura namitti hin hojjenneen jedhee yeroo sadaffaa itti dhiyaate beektaa maal jedhe yeroo sadaffaa daabee mataa kootii torban manii keessaa baasanii yoo mukatti na hidhanii nan dadhabedha. Itti dhiyaate gara rifeensaa dhaqee beektaa. Sana goonaanis ammas buqqisee bu'ee mukattis. Yeroo arfaffaa irratti lakkoofsa 16 irratti akkuma sila kaasuudhaaf yaalame har'aa boodi isa gaafachuudhaan rakkiftee taa'uuf kan waan isa dhoowwiteef hamma du'aatti gaddee achii booddee dhugaa jiru bakkee baase. Maal jedhee taa'uuf kan baay'isuu sa'aatii bal'aa waan hin qabnee fi malee seexanni taa'uuf kan si dhoowwa yeroo si rakkisuu barbaadu. Yeroo dhugaa si harkaa gatuu barbaadu yeroo icciitii barbaadu jechuudha. Isa booddee lakkoofsa 17 irratti akkas jettee itti himte. Kanarraa kan keessadha. Ani garaa haadha kootii jalqabee waaqayyoof addaa waan hin baafameef takkaa qarabaan mataa koo irra hin geenye mataan koo yoo haadame garuu humna nan dhabaa nan dadhabaa akkuma nama kan biraas nan ta'a jedhee dhoksaa garaa isaatii hundumaa ishee ittiin himeera. Kana booddee tarkaan fi isheen fudhattee saffisaan ture. Inni ariifatte baay'ee nama gaddisiisa. Ariifatte isa kan biraa sana shakkaa turte amma garuu. Dura hidhaa dura funyoo wajjin dura waama zimbiloo callisee ture. Amma garuu waan addaa itti himte yoo rifeensi mataa kootii haadame innaan bakka kun addadha. Wanti inni natti himaa jiru kun sirrii ta'uu danda'a jettee itti himte hin dhufanii. Kan isin dinqu gudeeda sheera ciibsite yommuu ni rafu hirriba keessa sokkee booddee. Nama waamte achisiisa jiru. Namoonni illee tokko daliilaan mataa Saamsoonii na addeeru. Mataa Saamsoonii kan aadde daliilaa miti. Nama diinota isaa waamsiisee nama tooftaa haaduu beeku. Nam beekaa yeroo ijoollummaa ijoollee guyyaan diddi miti mataa addachuu. Eega ishee rafte booddee qasiran irraa dhu. Kan nama yommuu kaa'u rifeensi irra hin jiru. Na Saamsooniin akkas godhanii qullaatti saambisanii. Kitaaban dubbise maal jedhaa? Gooti Israa'eliin kufeedha. Gaafa kun ta'e baay'ee garaa namaa nyaata. Gooti Israa'eliin ni jabaan hin kufee, hin dadhabee, iji isaa hin jaame, hidhaatti darbatame, hojii salphinaa hojjeteedha. Kun kitaaba hafuura raajiitu dubbata. Goota jabaa ture. Gooti jabaa kun kufaatii jabaatu isa mudate. Dadhabbii hamaatu isa mudate. Jaamummaa hamaatu. Yommuu kitaaba kana dubbisu maal jedhaa? Iji Saamsoon kan inni keessaa baafame fedha. Shakkii qabu turan jira. Yeroo tokkoffaa dadhabaniiru, lammaffaa dadhabaniiru, sadaffaa dadhabaniiru, isa arfaffaa kana shakkii keessa jiru waan ta'eef akka inni isaanii ilaalleef dafan ija keessaa baasan jira. Iji immoo maal jedhama? Macaafni qulqulluun ifa qaama keenyaa hundumaati jedhama. Yommuu iji keenya miidhamu jireenyi keenya guutummaan hin dukkanaa'edha. Jireenya hafuuraa keenyas akkasuma. Jireenya hafuuraa isaatiitu dukkanaa'e. Kan biraanii hirribi. Hojii wal qabsiisnee waan baay'ee kaasuu dandeenya. Hirribni inni keessa ture sun hirriba hafuuraa jabaatti ta'e. Har'allee dargaggoonni keenya yommuu rafan kufaatii hin taane dhufa. Hirriba hamaatu dhufa. Hirriba gadhee keessa yommuu galanii tajaajila irraa ala ta'utu dhufa. Meeshaan waraanaa keenya fudhatamuutu dhufa. Yaadattu yeroo tokko Saa'ol Abneer ajajaa waraanaa isaa wajjin utuu Daawitiin barbaadu eeboo isaa cuggee bishaanii isaanii hundumaa bukkee kaa'atanii halkan guutummaa rafanii. Booddee Daawit qasiree dhaqee cuggeessii meeshaa waraanaa eeboos fudhatee sokkii. Agartanii hirribi balaa guddaa qabu. Hirribi mataa Saamsooniin rifeensa Saamsooniin akkuma achisiise Yoonaasiin akkuma balaa keessa buuse har'as nama baay'ee balaa keessa buuse. Yoonaasituma bidiruun jeeqamtu utuma meeshaan bishaanitti gadi nammu utuma rakkina jiru maal ta'a ture? Rafaa ture. Hirriba cimaa keessa ture jechuudha. Har'a Saamsoon irraa waan baay'ee baranna. Yoonaas irraas ta'ee mooticha Saa'ol irraa kanaa wajjin wal qabatee waan baay'ee baranna. Qabxiin kan biraan nuyi xumura irratti kan kaasu dhimma Saamsoonii wajjin wal qabatee yoo na hiitan, yoo kana gootan, yoo mataa koo addan akka nama biraan taa'e. Agartanii gadi yaadaa ture Saamsoon. Akka nama biraa ta'uun ergama keenya miti.
dargaggoonni keenya kana nu hawwatan sirriitti akka nama biraa ta'uu nurra hin jiraatu. Dhiibeen akka nama biraa ta'uu faarfachuu hin qabnu. Akka nama biraa ta'uu lallabuu hin qabnu. Inni immoo isa gaddeebi'ummaadha. Inni daawwate deemu garuu inni Saamsoon jedhe nama taraa ta'e, nama gadi bu'aa, nama kufaati, gatii nama hin qabneen taa'edha. Inni garuu ergamni isaa guddaa ture. Kanarraa xiyyeeffannaa guddaatiin baranna qormaati karaa lama nutti dhufa. Qormaati karaa lama nutti dhufaa jira ergaarraajii. Karaan tokko sababii amantii keenyaa qoramnadha. Karaan inni lammaffaa nutu keessa of galchaa'edha. Kan Saamsoonii sababii amantii isaatii miti. Maal ta'e? Qormaati inni qorame duwwaatti isa geesse. Iji isaa keessaa baafame, daakuu daake, itti sirbanii. Dhuma irratti munuu sirbittiin jedhanii badiisa guddaa keessa akka inni galu sababa ta'e cubbun jalqaba mi'aa xumurri isaa garuu nadhaa. Cubbun jalqaba nama gammachiisa xumurri isaa garuu nama gaddisiisa waan ta'eef Saamsooniin xumurri isaa gaariin turree nama baay'ee fixee ofiisaatis duukaa du'ee kanarra ga'uun irra turree Waaqayyoo garuu dhuma irratti kadhata Saamsoonii illee dhageera. Yommuu inni maal holuma tokkittiin na yaadadhu. Agartee iji nama keessaa ba'ee mana yaalaatti miti yaarra. Ogeessa yaalaatiin ta'e miti. Foloqoqanii waraananii keessaa baasan dhiiga dhangala'aa jira. Annasaarra kanuma keessaa munuu sirbittiin jechaa turanii salphina akkasii waaqii hunduma keenya yoo haa hooshu akkuma kutaa arfan kanaa ilaalaa turre haa jabaannu waaqii wajjin haa taanu daandii qajeelummaa daandii samaayii dhiisuun gatiin taane nu kaffalchiisa. Waldaa keenyaa dhageenyu. Abbaa keenyaaf haadha keenyaa dhageenyu. Macaafni qulqulluun kan inni jedhu haa hordofnu. Kun dhaamsa keenya isa xumuraati. Daawwattoonni keenya bakka jirtan hundumaatti ayyaanniif araarri gooftaa isiniif haa baay'atu. Jabaadha. Wangeela keessan dubbifadha. Gooftaa wajjin ta'uudhaaf harrumaa kaasaatii murteeffadha. Isiniin jechuu jaallanna. Sagantaa keenya kana kanumaan goolabna. Barsiisaa Gammachiis kadhata gabaabaa nuuf gootee asumarratti dhaabna. Kadhanna. Galataa ulfina siif dhiyeessina abbaa keenya isa waaqarra jiraattu gargaarsa nuuf gootee eegumsa nuuf gootee bu'aa ba'eef wallaansoo dachee hundumaatti nu bira dhaabbatte. Yeroo kana gaanis namoota dhugaa dubbii kee dubbatanii namoota kan biraafis qoodan waan nu gooteef maqaan kee baraama biraatti kan galateeffame haa ta'u abbaa keenya carraa addaa nuuf laatte carraa guddaadha. Carraa kanatti fayyadamnee ofii keenyaas fayyinee namoota kan biroo fayyisuu kan dandeenyuuf ayyaana keessa maayatti nuuf dabaluun jaalala kee haa ta'u. Dhugaan kun bakka inni gahe hundumaa fuula miidiyaa kanaas hordofaa kan jiran dhugaa keessa dhugaa isaa hubatanii namoota kan biroos fayyisuu kan danda'an dhugaa keettis jiraachuu kan danda'aniif ayyaana keessa maayaa isaaniifis dabaluun jaalala kee haa ta'u. Karaa addaa yaa Waaqayyoo bara dhumaa kanatti namoota dhugaatti siif adda ba'an namoota dubbii kee salphisatu hin taane namoota dubbii kee kabajan. Namoota iccita samaayii fi iccitatti nutti laatti hundumaa eeganii galma samaayitti galan ta'uu kan dandeenyuuf ayyaana keessa maayii nuuf baasuun jaalala kee haa ta'u. Cubbuu fi akka adda adda keenyaa mul'isi. Gaafa deebiifti immoo samaayitti warra qooda qabaatan nu godhinnis kan nama qaasusii. Aameen. Agartuun keessa baafamaa.
kampinsa gababate umisa inigalesa esadang nangidir fama onti akazam soni gota dir retive kama garasa kanjil bembatu piromi dalila finna sa kale sarve sagala fate garatu yenya virtu garasi ebuda anan garango yo manar geden dia ko garango baye degote dia tu punge sanjire isakan anga foto ko Alpina na matasi sa Samson inda kulaksi se Tumni chukbu voki sara Dirama rakina ujite Filiste min kovalji se Direnyi sinala gufta Salpina na matasi sa Samson inda kulaksi se Godito adu biada la kunaga i wae go ansibani se Arasin ganun narata Gara koran soja kawa Kutulo latin baini Manatan mogole dabe Yotina milachu bate Taunolu akademasi Kanafan chitti gagabe Yuenya virtu garasi Ebuta anan garango Yomanar geden biyako Garango baye debute Biyachu bunge sanjire Isakan anga fotako Nirenyi sinala gufta Salpina na matasi sa Samson inda kulaksi se Chukbu voki sara Dirama rakina ujite Filiste min kovalji se Direnyi sinara gufta Salpina na matasi sa Samson inda kulaksi se Tarkan fi godito adu Biyada la kurnaga ii Wae go ansi vanni se Raya kefano bichi zisa Tala kenda chera mulatu Kulako kwal gunanda uhu Ayana kena barbachi sa Kandani singara koti Abjuko dugomsi gufta Isa gara mkore botu Riki chajabana afta ihi Adonai bichu chuba maha Omtino sitin ulfatu Yuenya viftu garasi Ebuta anan garango Yomanar geden biyako Garango baye debute Biyachu bunge sanjire Isakan anga fotako Ah
baachisee tunni cubbuu fookkisaadha diraamaa rakkina hojjetee filisteemin kobalchiisee jireenyi siin alaa guutaa salphinaaf nama taasisaa saamsooniin daakuu daaksisee tarkaanfii gootii too'adduu biyya dhaala koo naga'ee.